kataawulee mul'atu asirra jiranii. Ashama harka fuunee Oromoo kam jirtu nagaa fayyaadha isira jajjabaattu warri bahaaniyaa kaabaa fi dhibbattu baguma irra geessan lammii wal mararfattu baguma irra geessan lammii wal mararfattu. Jiraadhaa yoomillee jiraachuu keessattu naa jiru saba koo wal jaalannaa lubbuu walii gurgurru gaddaanuu haguugamnee akka nutti jirru hayyuuf waa malee inni afur jiru kabajaaf jaalalaan waliin haa hiriirru kabajaaf jaalalaan wajjin haa hiriirru. Namni seenaan beeknee bishaan gabatee irraatti hayyootaatu jedhee beekaa anaa miti. Qeerroo ta'uu koos ammaa goofaree goofnadhee roorrifamuu saba kootii aanammaan hubadhe abjuu shooraan daa'een rifaatu hubadhe seenaa biyya kaleessa manguddoodhaan baradhe. Yoomillee gosa Oromummaan keenya seera akkaan bareedaa addunyaa fakkeenya kan dimokiraasii yuudaale sirna gadaa keenya kan dimokiraasii yuudaale sirna gadaa keenya. Gurraacha Afrikaa Oromicha qulqulluu warra jaayaan gadaa sirna gadaan turu heera uumaa uumamaatiin kan bobba'ee galu dureessaa biyyeessaa rakkoo hin jaalu warra nama roorrisne kan rooroo biraa oolu warra nama roorrisne kan rooroo biraa oolu. Warra abbaa bokkuu warra haadha siinqee qaalii bu'eessisee yookaan irraa maqee hangafaaf quubsuu kan kabajee bulaa jibbaan hin beekamu Oromummaan jaalala jibbaan hin beekamu Oromummaan jaalala. Oromoo Oromootti algaan hin haftee dhiyooti halaalaa biyyoon weerartee qarooma keenya koppii gootee abbaa seenaa guddaate qarooma keenya koppii gootee abbaa seenaa guddaate. Yeroon nuti xiqqaataa silawaan si nyaachisa ammoo tokkoof lamaan isinitti qomataa keessa sirnaan dalagisaa maaloo na jajjabeessa ijoolleen abbaa gadaa maaloo na jajjabeessa. Sirni gadaa jannaan walii dubbachuu mukee harkaa birraa mukee galadoo jala gubee saba koo Oromootti roorongee. Saba koo Oromootti roorongee gubee. Gaafa Oromoo walloo maxxanyaa weerartu dubbachuu qaban malee walloo yennuu seenaa wal dhufeesse Oromoon biyya gabbartu wanni biyyaa bu'ee walloo ni seentu arallee sanumaa ijoollee walqitu arallee sanumaa ijoollee walqitu. Gaafa shawaaf dhufan fuulamni sanumaa diinaaf itti dubbanne kasallee goomumaa goobanii aralleetu bitamee yaajamaa ilmaan abbaa gadaa hundi nu goomumaa ilmaan abbaa gadaa hundi nu goomumaa. Eegaafas goobanaa qabattee asitti galee dhaaba sirbeessisuu haroolee qophaa'olee rooba guddaa faadaa horii diinaan lole yoo gaafatte siifi seenaa guyyaa malee ilmaalee ishoo dhiigaa achiin diina gubee jaba silaan dabne hirmachuu dhabaaf dhabe jaba silaan dabne hirmachuu dhabaaf dhabe. Gaafa asii jabsee haralleetti qajeelu mukee ammoo keetti yaa'anii sileetii warri gurguru. Gaafa asii jabsee haralleetti qajeelu mukee ammoo keetti yaa'anii sileetii warri gurguru. Jajjabiin isaa roobaa waliin diinaan himu humnaaf loltaa qabanii kan isaanillee bulu humnaaf loltaa qabanii kan isaanillee bulu. Ituu gaafa jabsee haala qal'ootti qajeelu caamaan ulfaan jiraa hayyoon waamamu mukti bulee duraalee boodaan dhaabatu. Gaafa maallee sookee dargaggootaan jiillee farda fe'attee bakka waaree waan lolle ilmaan raabaadoonni isaan biru kaa'amee ilmaan raabaadoonni isaan biru kaa'amee. Guduunfaa hin kennee ilmoonni guduunfatu humnaan beekumsa qabaniin seenaa sabaa hojjetu
Jiran